Jabaan gaaddis gosaati. Jabaan wantee gosaati. Jabaan kabbaaf haadhaltee callaa miti. Ha gos ballooti. Ha biyyaaf biyyeeti. Duub jabaan yoo gos keessa goru akka hedduuni laf gosa qoobsa. Harri gaaddisi guddaan barreessaaf walaleessaan guddisi jaaljaarsoo waaqo qooxoo liiban. Abba Maamad Mallu Sora Dibloo Fancisaara lubbuu dhabu dhageen jabduu rifan. Ataatu jabaan takwaan hojjateef hin gaabbine du'ulle seenan doone yalaf keeyyate ujiin inni kale hojjate arnu waliin jirti karaan inni kale cire dhalootaaf follonsa. Yooyya daawwattootaaf jaalattoota daa'imtuu miidiyaa seena jireenya barreessaaf walaleessaa Abba Maamad Malluu gurri sanbuuf daa'imtuu miidiyaa seena sarara waan qopheeffat qaba. Akka ittisu qoommi tanaatti itti dhiyaadhaa isaniin jenna. Qoranii warroorsiisee bulaa warri dirree malbee kaadaati tulaa kadilloo magaadoo kasooddaaf kulaa kakii boromiyaa gar ilboruu gulaa uttumii kenna arma dhageetanii fulaa warri yeroo dheeraa waggaa hedduu dura heeraan wal geegeessu aadaa gadaa bulaa rakkoo namasaa aadaa tanaan furaa karmuraaf jallataa karramata muraa maan abbaa gadaa sanyii seenaa turaa waraanaan dhugaawoo qoraasuma ulaa horsitoo bultooti ammallee nuu bulaa. Maamad Malluu abba isa Mallu Soraatiif haadhisaa To'ammina Malluu irra dhalate. Gos Boorana keessan oonitu baarritu. Ariyya Boorana Wahoordii taati. Ardaan dhaloota isaa teessoon inni itti guddate irratti lubbuu dhabellee mooyyel. Inni abba ijoollee shaniiti. Ijoollee dhiir lamaa fi dubri sadi qaba. Waaqee guddisinaaf. Duub namni kun addooftuun dhalate. Akka inni Itoophiyaatti bara 1988 kutaa xumure. Ufaatii dargiitiin duuba eegii wayyaaniin labseente manneen hidhaa biyyattii Itoophiyaa tun qabdu Abba Maamad hin seenini agummaan hin jirreeti. Shawaroobii, Sandaafa Bakkee, Sabbata, Qaallitti, Qilinxoo, Mooyyal, Yaabel, Nageellee Booranaatiif fuula hedduutti namummanidhaa kun fuul barate wayyaaniin jireenyaaf jiru gubte. Duub namni kuni hidhaaf reebichi kuniin waan ba'eef hin hanqibne. Finni bultii Booranaa Oromoo hagam gama Itoophiyaaf Keeniyaallee waan dabeen dab jedhe waan qajeeltuun agum qajeeltu jedhu arfula dhugaa gale. Inni dhiira ejjannoo qabdu dhiir waan ejjiteef guuttu dhiir garaa miti gurrerrettu dhiirum kutannoof ejjannoo qabdu jaaljaarsoo waaqo qooxoo liiban jala guddate. Hidhaan isaa mala qilleensi bara dhufe takkis birin dabar bar 2003 qabame Mooyyaleetti hidhame. Mooyyalirraa Yaabellootti dabarfame. Yaabellirraa immoo warri nami afur Maamad Malluu Jaalgammachiis Addisuu Mikireetii fi Aawwa Waaqo waliin Makkalaawwiitti ergaman. Makkalaawwiitti ammoo qabsaa'oo siyaasa Oromoo Miil Baqqala Garbaa Olbaana Leellisaafa waliin walitti daraman. Makkalaawwii jilamaa fi bulii 16 eegidhamaniin duuba Qaallittiitti dabarfaman. Qaallittiitti ammoo Miil Jaatanii Kunnoo bulcha Baalee Ba'aa Hammatana Jaarsoo Boruraroo Liiban Waariyoo Godaana Dooyyuufa waliin nama hedduu waliin walitti daramanii hidhaman. Qaallittii wagga lama eegidhame ammallee gar Zuwaa deebisanii Zuwaa wagga 3 hidhamuuni ba'ee gar maatii isaa deebi. Maamad Mallu Sora Dibloo Fancisaaraa namartiiti walaleessa akkisa eegi jaaljaarsoo waaqo qooxoo takkin gar. Walaloon isa hedduun hanam jaba akkisaatiin himu. Ammoo gos waliin qubatu tamarra bisaanii wal dhabdu walitti araaru. Tafinni bultii biyya hedduu ado silaal mijaa'u argate nami isaan dorgomu gamoo walalootiin Oromiyaa keessa hin jiru jechuu dandeenya. Gooti jaaljaarsoo waaqo qooxootiin firummaa dhiiga waliin qaban. Walaloo jaaljaarsoo waaqo qooxoo keessa alban farsoo barreessaan Maamad Mallu Dibloo Fancisaaraati sun qofaaniti. Walaloo jaaljaarsoo waaqo qooxoo irra jireessaan barreessaan Maamad Malluu Sora Dibloo Fancisaara ta'u afaanum isaatiin gaaf lubbuun jiru dubbate. Duuba nami jabaan kun arda dhaloota isa Mooyyaleetti Juun 15 dhibee is qabatteen halkanidha lubbuu dhabe. Uummati Mooyyalee xiqqaa guddaan finnaaf fidanaa hin hamne ba'anii jaalalaaf mararfanna guddoon awwaalame. Lubbuu isaatiif araaram Rabbi kadhan maatiif gos balloo jaba dhabdeef sabri Rabbi kadhan. An qopheessaan seena kanaa Dooyyoo Abduu Dabbasichaati.
Daa'imtuu miidiyaa. Wardhaasi waacille kamata wayaama war gamliiban kaafaan galaana war dhukkee roocoo war dhukkee gaala war horoon qa'ee waaderaa takaala horsiisoo geejibaaf cufumorii maala war badinyaan tooratoo talaala jiraatoo tuura qubatoo tiraasaa ganamfattu tulaa ubaatu barraaqa war jiruun gargala jireenya carraaqa yaa adara rabbi yaa adara waaqa maaf bari cufummaa laftitee waraan nu warra loduula warreen ardaa ballaa warra gaali guddaa warra gaali qallaa war moonanaaboo acufan dallaa war dhuddu aananii war dhuga callaa war jalluun been olla war jallaa nu warri iddi lolaa warreen iddi haalle war birindaari eelwayye taltalle warra rerogoro kagaayoo goorile laf baddaa carii lakaaci qacalee lafeenni osilee jaldeessa qamalee laf raabadoorii ijoollee dabballee war qayyeltuu malee imbeenni dagalee horsiisoo bultooti bagortanan mallee nu war tuladeeyye war rabbituu kallee war sadeen goofa warra ruqa mallee war maddoo meegoo shaabarree arbale war yaaballoo bakkee suruphaa goomole laf dhooqa diriira tagaara gorolee laf eromoo jalkiif korbeessu qobolee laf diida baddaa tabulee booralee war dhaka rooba war dhaka salle war qarsa yaa war qarsa malle war doofi dharriito war dhaka akee war gaar qaanjibbo war gaar mata sade war gooro soddaa war gooro sambo war qabbanaawa war xiillee maddoo war mala bicaamu war mudhi amboo war maas marimo war mormoraa maddoo war tula sallanii war reellanii aroo war reellan yaayya war reellan baro war rabanne soobullee war randaa dakarroo war dhaka waata kaballaalleeraaroo war buttee girra war soroor darroo kakurma kurkurtu karmaan amarroo lafurroo kolisa tailaa dabarroo war dhahamoonaa tifatoos faroo war dillogorra'i goobsof qancaro war badda sadeeni bidiru marmaro war bekkumoo ilbanaa barbaarre samaro war rafuuraa guuto addii misaa karro war cubbuun been waliin ba'an garoo badhaafamtoo sammuu ayyoot qaqaro akkam nu dhaafatan nur naqaniraro war arganne dambii bokkoo laf qaqalloo war cariliche acarii xuruuraa magaadoo aralloo war diid guchii kadiidi yaaballoo war orooro siiqee war saqaa kalloo laf canaa samasa alqabeesaalloo laf mataa wayaama dhadhanqaraaloo laf jaatanii ali tasallees jaloo war korommi gooba kaloowwan dhalaloo war mirgo allagaa kasanga garjaloo war kurree dhammeela war soroor taalloo war roosa qoqqoba kamoona baballoo war ruufa qalima kaduuboo malmaloo lafaadanoo boruu tagujoof galgaloo ufleellisanii akkilmaan agaloo goraan nu butanii nuun dhahanii galoo moonaan nu naqanii nu jaaranii kaloo sanga keenyaatanii ilmatanii dhaloo nu gabra booranii waan dabi nu toche hin seena sabloo laftee san jabeessa akka lachanoo dor ak saakuu solloo ak sololoo calbii turuphaa yaaballoo